Seenaa paasterii fi faarfataa Baacaa Bayyanaa kana hammam keessantuu dhaga'ee beeka laata? Bakki dhaloota koo Gimbii iddoo Bondaa'oo Dilgii jedhamtudha. Maatii amantaa Musliimaa hordofan keessatti waanan dhaladheef anis amantaa sanan hordofaa guddadhe. Maqaan koo Abdulqaadir jedhama ture. Mana keessatti ammoo maqaa masoo Baacaa jedhamuunan waamama ture. Ijoollummaa kootti yeroon amantaa Musliimaa keessa turetti waan baay'ee dabarseera. Masjiidatti akkas jedhanii nu barsiisu ture. Warri pheenxee kun sobanii dunuunfadhaa jedhanii koornesii manaa keessaan saantima gadi harcaasanii waaqarraa gadi harca'e jedhanii nama gowwoomsu jedhanii nu barsiisaa turani. Kanaafuu amantaa warra pheenxee kana baay'ee jibbina turre. Hadheeffannee balaaleffannas turre. Ittis qoosna turre. Bara sana dargiin waan amantaa pheenxee balaaleffatuuf jarri dhokatanii mana namaatti waaqessu turani. Mana namicha mana waraanaa turee galee tokkotti wal ga'anii waaqeffatu turani. Nuti ammoo karaa sanarra dabarree mana barumsaa adeemna turre. Guyyaa tokko hiriyoota koo waliin mari'annee yoo maal goone jarattii kana balleessuu dandeenya jennee dubbanne. Sammuu fi yaada ijoollummaa keessa jirra turre yeroo sana. Guyyaa tokko namichichi inni mana isaatti waaqeffatan sun karaa nuti irra darbinee mana barumsaa deemnee galurratti barreeffama akkas jedhu barreessee mukatti maxxanse. Teeppii fi raadiyoo ni haaressina kan jedhu ture. Gaafa arginee dubbisnu wantichi nuuf galuu dide. Isa booda barreeffama warra pheenxee kana itti baafnee gatuu qabna jennee isa booda ani waanan xiqqoo ariifadhuuf lafti bari'uusaa dhugaa hin seene. Bariidhaan barreeffamicha cireen boolla tokkotti gateen mana barumsaa adeeme. Isa booda garuu waansaa hin beeku. Miira sodaa hamaatu natti dhaga'amu jalqabe. Waan namichi na hordofee na ajjeesufaa natti fakkaachuutti ka'e. Isa booda guyyaa tokko masjiida keessatti osoma qara'aa jirruu caatiillee qama'aa jirruu namichi fannoo irratti fannifamee uffata adii immoo uffatee jiruusaan arge. Isa booda jeeqamuuttan ka'e. Warri Musliimaa ammoo nama akkas ta'uun ro'aaniyaatu qabate jedhu. Hundi isaanii bakka Abdulqaadiriin ro'aaniyaatu qabate jechuutti ka'ani. Kuni garuu manatti yeroon galus natti dhufuutti ka'e. Guyyaa tokko ammoo natti dubbateetu ani Yesuusan jedhama. Natti amani naan jedhe. Isa booda keessa kootti ani Rabbii tokkichattan amaneera. Inni natti amani jedhu kuni ammoo eenyu jechuuttan ka'e. Isa booda baay'ee na dhukkubuutti ka'e. Sheekonni baay'eenis dhufanii du'aayii naaf gochuu eegalanii. Dhukkubbii koo garuu itti caalaa adeeme malee wanti natti fooyya'e hin jiru ture. Isa booda maaltu ta'e laata? Kutaa lammaffaan itti fufa. Gonfoo miidiyaa namni sabiskiraayib hin gootiin jirtan sabiskiraayib godhaa. Namoota bira akka ga'uuf sheerii godhaa. Kutaa lammaffaa qabannee isiniif dhiyaannaa. Shaaloom. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.